Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Bismillaa je'eetiin jalqabaa durarra, maqaa kee kanaatu jaala waa hundarra, rakkoon tantoo hundaa siiniin bira tara, sihi abdiin tiyyaa sumaan na gargaara, naatti tuqiyati rabbii koo hadara, kun fayakuunidhaan balaan baate karra, kunii tee arkachuu tattaafachaan jira, tahi jennaan taatee laallee ijaan garra, asii bakki jabduun hafuun taane irra, meeqaa kophaa isaa taaree bara dheera, xaariin isaa taatee habaa mansuura, bakka baddeen beektaa sochii keenya mara, meenu waliin tahii kophaa nun dhiisinii tootana kadhaanii. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Assalaamu alaykum yaa obboleeyyan diini, as geenye kunootoo rahmata isaatiini, kan walii hidhamne funyoo rabbiitiini, barri nu naanneessee asii nu geenyaani, walitti deebinee galata rahmaani, akkamii fi jirtu fayyanaaf qabdani, nagayni badhaadhaa maatii fi waatiini, akkam ja'a silaa gadaan keessan kuni, akkuma duri moo dhufe jijjiiramni, ni beeka rabbiinu waan isin feetani, abshiira akka turraan shilchoodhaa subaanni suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Yaa galmee duratti kan samaa jiru, galmee qabdee teessu waan dhufu waan dabru, atuu quba qabda waan nu dhufu boru, hamtuu toltuu isaa tokkolleen hin baru, waan rabbi galmeessee taa'ee dabre duru, san malee hojjechuuf abbaan fedhe xaaru, wal afeerratanii hangam yoo marmaaru, waanuma dabre san hojiitti jijjiiru, rabbiin kee jiraataan kan zalaalam turu, gabroottan isaa gaarii warra diimmiggaaru, toltuu malee hamtuun isaaniin dararu, as boodan garsiiseen waan isaan bararu, duniyaatti gammachuu akhiraattis boru, jiruu malalachuu milkaa'uu waliini suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Abshiraa yaa warra hin diiniif tumsitani, tumsi keeysan rabbii waa takkan taatani, rakkoo yoo si tuunxees khayriidha keeysini, khayrii siif geebatti fedha rabbiitiini, bubbullaan ni gartaa godhii rabbiisani, geedata kee laaltee garaan muratini, rabbiin kee jiraataan mootiin kufne inni, hin dhalchuun dhalatu qulqullaawe inni, aqlii teenyaa ulee tansaa dandeettiini, guutuu hin irranne tansaati faaruuni, gargaarsan barbaadu if gayaadha inni suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Karaa ittiin arkannu waan feene hunduma, duniyaa fi akhiraas milkii karaa lama, isaanii as geenye durii hanga amma, haadan cinna jabaa kan rabbii caalama, karaa guddinaatii akkaataa misooma, xurree daban qabne yaa diinii islaama, isaan rakkoo teenyaa furmaanni arkama, milkii hanga arraa milkootayyaa nama, alhamdulillaahi firra dhorkaa nicma, haqabbaa wallaalee akkan taane jaama, neemaa yoon uf. Dubbanne rabbummaan caalama naamusa sii eeguun nurratti dirqama akka nurra dhiisee waartu zalaalama adabni amantii nurratti dirqama irra deddeebi'ee kana koodhaamsinii jabaadha batinii. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Jiraataa zalaalam mootii hundaa oliiti yaa hayyu yaa qayyuum faaruun hundi teeti kan rakkataa furuun karaan min eynetti gabroottan si eegaa harka kee laaleeti irraa furi rabbii akka barsiiftetti akkuma ammaan duraa ijji ol ilaalti dabaree wal jalaa hiikkachaadhaa jirti ol ta'uu kee beekaa gabroottan kan keeti gubbaa gammillattaa yoom sirraa dhukatti baalli mukaan bu'u osoo ati hin beeynetti xaphiin rooba samii beeyta lakkoofsatti lakkoofsi makluuqaa koonii kee jiruuti baharii fi barraanis bulchiinsa isaati inni nu gabbarru rabbii akkanaati nurraa furi rabbii rakkoo teenya sanii suma dandayaani. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Islaamummaa teenya hooggansa jiruudha waan si dhufee maraa furmaanni isiidha erga as qubannee duniyaa tan gubbaadha balaa hedduu qabdii jiruun duniyaadha al takka gammachuu gaafa kan gadduudha dhabaa fi harkataa dabaa qaceelloodha takkasiif qaceeltii gaafa kaan rakkoodha kana hunda tolchuuf furmaanni sirriidha furmaata harkaa qabaa karaan islaamummaadha jiruu fi jireenya hooggansa dhugaadha qur'aanaaf hadiisaa sirri jabeeffadha jijjiirama dhufuu walii tarkaanfadha sadarkaa hundattuu if jala fudhadha. Rakkoo teenya hundaaf isiidha furmaanni rabbi dandayaani. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Hamdii rabbii galchii kan carraa harkatte islaama ta'uudhaaf maal rabbii kafalte garii isa dhiisee if dagate kute nama fayyaa fiduu ati isa garte kadhaa rabbii keetii isatti lakkifte osoo achii deemtu yoo lubbuun si baate wallaahi ati hoggaas rabbiitti kafarte warra azaabaatii hogga salaakamte bakka iyyurraa qabnaa sheekawwaa barate naaf addan baafattu waan dhibaa gaafatte gaafadhuutii barii waan qalbiin shakkite barnoonni waajibaa yoon islaama jette laaftuu dabarsite hin kennin wallaalte siifaa laaffisu gaa rabbiin kee beekaanii isa dandayaani. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Ergaan hangas je'e waan naquu keessanii qeebaltii arkadhaa gurra nu gootanii ol isin haa fuudhu oli nu fuutanii waan hin ja'uun beeku tan baranaa'ani rabbi haa kafaluu galata keeysanii rakkataa gargaartan beela nu baaftanii nama fira dhabeef kan fira taatanii waan hin ja'uun beeku ijji himimmaani abshiraa as boodaa narraan rakkattanii isin irraa guutti tan baranaa suni rakkoo obboleeyyanii iyya dirmattanii isiniif dirmataa rabbiin keeysan suni kun duraanuu jira rabbiirraa baay'lamni rakkataa gargaarte sin tuqin rakkinni hoggaaniin dubbadhu awwaa'ee keeysani waan hin ja'uun beeku gammachuudhaaf ani harkaan na hollataa naan taa'u qalamni garaa qabbanaawee sin oowwi garaani isin hin jaaladhaa wallaahi duraani daran na dabaltee jaalalli teeysani gammachuu gammachuu rannuuf dabaltani isin haa jaalatu rabbiin ol tahaani isa dandayaani. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Ergaan hangas je'e waan naquu keessanii qeebaltii harkadhaa gurra nu gootanii ol isin haa fuudhu oli nu fuutanii waan hin ja'uun beeku tan baranaani rabbiin haa kafaluu galata keessanii rakkataa gargaartan beela nu baaftanii nama fira dhabeef kan fira taatanii waan hin ja'uun beeku ijji imimmaani abshiiraa as boodaa narraan rakkattanii isin irraa guutti tan baranaa suni rakkoo obboleeyyanii iyya dirmattanii isiniif dirmataa rabbiin keessan suni hunduraanii jira rabbiirraa baay'lamni rakkataa gargaarte isin tuqin rakkinni hoggaaniin dubbadhu awwaa'ee keessani waan hin ja'uun beeku gammachuudhaaf ani harkaan na hollataa naan taa'uu qalamni garaa qabbanaawee isin oowwin garaani isinin jaaladha wallaahi duraani daran na dabaltee jaalalti teeysani gammachuu gammachuu irraa nuuf dabaltani isin haa jaalatu rabbiin ol tahaanii isa dandayaani. Allahu Allahu alla ya Rahmaani Allahu Allahu alla ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Haadha aladdeessee dahoof bakka dhabde dahoodha taatee fi huccuu itti qabde ilmaanumaan beeyne tan nyaata beeloyte qonqoo dhiheessite garaa beela baafte qaama lafa bulee haqqabbanti miite firaasha taatee fi mataa jala bulte mataan sin dhukkubiin gurra nutti goote akkamiittiin himaa kheyrii ati hojjette mizaanummaan rabbii osoo si dubbate si dubbachuun hafuu kheyriin tee guddatte yaa rabbii koo jabaa yaa rabbii guddate ummanni keenya kun waan hojjete garte maaliin sitti himaa atuu duraan beeyte ittiin dhiisin rabbii haajaan ni dhaammate hanga irraa furtuu waan inni himate si malee maal qabaa tanaaf si iyyate maalturraa hafeehu yooniif si arkate nama jalaan jiiduu sitti irkannaanii suma dandayaani. Allahu Allahu alla ya Rahmaani Allahu Allahu alla ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaan. Allahu Allahu alla ya Rahmaani Allahu Allahu alla ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Yaa abbaa qabeenyaa kan qabeenya arjoomte waan kennattuun dhabin waan qabdu kennatte hin garre takkaatu kennate rakkate kan osoo kennatu rakkoonsa mudatte hin garreen dabarre milkiintee baay'atte ni jirra agarsiifte baganaaf jiraatte guyyaa kanaaf malee maali faayidaante ni jirra edaanuu bagumaa if garre kan baadiyyaa jiru sangaa isaa gaarre manattiin hambifne limmata waan mure yaa ummata keenyaa waan barana tarre as geenye keenyaa baguma if barre baguma if garre baguma waa tarre waan kennattuun dhabin rakkoon sin arkinii teetuma aangooni. Allahu Allahu alla ya Rahmaani Allahu Allahu alla ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma dandayaani. Allahu Allahu alla ya Rahmaani Allahu Allahu alla ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma dandayaani. Sheekaniif maguddoo warri waa beeytanii karaa sochii sirrii ummata qeeyxanii rabbi siif haa saaquu kheyrii hojjettanii kan arke haa himuu akka bareeddanii hoggaa namuu bahee kallattii isaatiin qaawa cucuqqaaluu tattaaffii gootanii akka beeytotaattis walitti dhuftanii biyya qindii gootan walitti ijaartanii naaf biyya fayyadaaf kan waliin dhabini kan faayidaa dhuunfaa jalatti hin maqini waan keenya jettanuu jala fixattanii abaluu abaluu dubbachuudhaaf ani yeroo tunaan fuune malee silaa ani hoggaan tana ja'u afaan koo kanaani keeysi kookka ja'u osoo nagartani qomti na ballattee jaalala teeysani tanaa sanin ja'u na keeysa jirtani ifiif taruu baadhus isin arkuun tuni akka waan na taate na fakkeeysitani siifi rakkoo wilii gargar fagaattanii. Iznii Rabbiitiin. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Soma dandeyaani. Qeerrootoo qeerrensaa mee takka bookkisa. Keessan hoo gumaachaa akkamitti hin ibsa. Gaaf namni arjoomu maallaqaaf beekumsa. Isintu arjoomee jireenya lubbuusa. Gaafa namni kophee miilarraa if baasu. Isin warra kophee miila waliin baasu. Keessan kana qoodaa wareegamnin ibsu. Nagayni mallattoo adda nu taasisu. Tahuu mirkansitan teessan tun hin geessu. Dhaloota qubeedha kan biyya misoomsu. Gaafa dafqa buusan dhiiga laga yaasu. Tanaa wanti bayyaan adda sin taasisu. Gamtoomiinaaf cimee Rabbi si haa tiisu. Akka ta'uu qabdu silaa an sin gorsu. Naamusni uffataa eenyummaa kee ibsu. Xurree qaceelloodha kanarraa maqinii suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Mootummaa zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Lafeen jara dabree achiin daaraa taate jettee yeroo dheeraa kan irraa rakkatte dheegaaf lafeen jaraa ulfayeetti taate harmee teeysan tana gaafas waatti hafte deeydee saniitu ilmaan meeqa nyaate obsa fixachiiftee kan biraa fagaate kaanis figga fuute jaratti idaate fooluun itti kaate foolannaan hammaatte asii bakki jabduun nama galaafatte foolutti hammaatteen shakkii nutti buufte ayyadamuu haadha gaafii nutti uumte ayyadaan gariitu irra wayyaa taate arrammoo wayyaadha nagaan adda baate ni eyna waan dhufaa gaafa ulmaa baate bakka buufti jennee eyna rakkoo sanii suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Yaa kan harmee saarraa rakkoon fageessite hin haftu kanatti halaala darbamte eessa dhaqa namni haatitti hammaatte gaafa si dhungattu yooniif si ciniinte gaafa si hammattu yooniif sirra ciifte meeqaan tami gartaa takkaamamtee duute tola kee yoonii fi hammeenya fudhatte eenyu si amanaa yoo harmee himatte akkam baramiini isirraa mul'atte tanaanii fagaatte bakka hin beekne buute tan rabbiitu caalaa tan namaa yoo hafte akkasuma wajjin garree waan hojjette dirmachuu obboleessaa fagoo qaxxaamurte haati hamtuun qabdu jechuu agarsiifte isiinis akka waan garaan dadhabate ilmaan filuusisuuf copha gunnuunfatte jalassi haa galchuu muchasii dhaasanii suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Akka nabiyyi kee Makka deebisetti biyyee biyya Makkaa akka garsiisetti akka Nabi Yuusuf abbaan wal arketti akka Nabi Muusaa irra mootomsetti Fir'oona hambisee isa garraqetti mirgaan si haa galchuu biyya teetirratti garaaf sholoqoosii jiraadhu keessatti gaaraaf sholoqoosii jiraadhu keessatti baddaa gammoojjiisii keessa burraaqiiti dhandhami qilleensaa bonaa gannasiiti magariisa isii bareeda daawwiti horiitii horsiisii conadhu waan siiti hin shakkiin abshiraa dhufte karaa jirti kanaan sii kadhadhaa naaf ja'i aamiinii suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Yaa obboleeyyan kan koo, yaa obbolaa akhira, waan hin jechuu fedhe jechuu dhabee jira. Dahoo waliif tahaa, rakkoo wal gargaara, wal cinaa dhaabbadhaa, tolchaa wal miggaara. Hin jirru ibseene illaalluma jirra, bakkarra geenyeehu reefuma if barra. Iftaan fagoo seete boruu jidduu jira. Abshiraa, waan hafees Rabbii si gargaara. Nama waliif tumsee harkataa Rabbirra. Tan baranaa tanaa eegaatumaan jira, illaa akka daddafee Rabbiin keessi fura. Galatoomi martuu kan qooddatte irra. Atiis rakkoo tantee Rabbiitu siif jira. Waan fagoo arkattu arkadhu asirra. Aaliif ollaa keerraa osoon fagaatinii isa dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Yaa obboleessa kan koo kan dhagayaa jirtu, dhaamsa kiyya kanaa yoo garte hamtu mufannaadhaan malee akkana gorfattu. Laalaa jara kana rakkoo irraa mul'attu, rakkoo kanaa garraan abbaa fedhe taatu dubbachuu fi qabnaa, xiqqaattu guddattu. Jarri keenya tahuun osoo akkasi jirtu, keenya tahuu isaanii qofaan dubbatamtu. Isaanii deeggarsaa warri haqa godhatu jara miidhamaadha yeroo jalqabaatu. Namayyuu laalaati namuu haa dirmatu, fiigaatillee taatu ja'ee tana ani isa danda'ani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Haqa jara kanaa hoggaaniif hin ibsu, warra sheekanii fi kitaaba qubsiisu, sheeka booroo kaayee ifee dirree ciisu, dachii takkaaf garii kali wal ajjeesu, sheeyni dhufnaan guutuu isiif irraa dhiisu, warra ooyruu muree majliisa qubsiisu, warra diin Rabbiitiif haala mimijjeessu, darasaa sheekaatiif qaariyaa kan baasu, rakkoo diini dhufnaan lubbuutti hin qaaleessu. Yaa gabaree teenyaa, Rabbi si haa milkeessu, dachii haa dhuusaniis haa sirraa hambisu, oomisha keetittis gatii si haa baasu. Abshir, akka keetii Rabbiin hin hongeessu. Rabbi haa hongeessu kan isin xiqqeessu. Isiniin qubatte sheekaniif kitaabni isa danda'ani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Yaa biyyee, yaa biyyee, biyyee maqaan biyya sin himadha, hoggaan yaame maqaa kiyya walitti nu qabdee nuuf taate jaarmaya tokkoof tolteem haammaa miita ilmaan ayya. Si jaalachuun dhiisu ani fifiitiyya, si jaalachuu tanaan kaayoo galmaan gaya. Hubbul waxantuni beek min al-iimaani. Masgidaaf madrasaa sirra jaarratani, si keessa soommanan, si keessa furani, duniyaa fi akhiraa sirra hojjetani. Milkii mana lachuu karaan sumarraani jaalachuudha ture Nabiyyur Rahmaani. Hammaatte yoo toltees ituma harmeeni, harmee harman qabne luysiftu hundaani afaan nahaa kaayu copha isiisani. Bobbaaf galti teenya hundi sumarraani, akkamittuu taate si jaalluu dhabuuni? Si keessa jiraanna gaaf jirru lubbuuni, si keessatti tahaa galti hunda isaani. Dhufaaf gala teenya keetuma karaani, narraan dhumu guddaa galanni kee ani suma danda'ani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Tana yaa biyya too dubbiin tiyyaafteeti, abboo fakaa kayyuu warreen nu duraati, siitu nurra beekaa waan buufte isaanitti. Gammachiisuu diddee hattaalmaan isaaniiti, haalii ollaa kiyyaa firaa firoo kooti tanaa jechisiisaa namaan toltu biitti. Hiriyoonni kan kee warri sii gadiiti yayaaneeti garree jireenya ilmaansiiti. Nutiin kuni edaa biyyuma maleetti jennee si komachuun keenya akkasitti. Wallee amma booda if garre fakkaatti, hujii namootaatiin maqaa badde biitti. Jabaadhu biyya too, maqaan sin badinii. Siituma dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Suma dandayaani. Akkanumaa wajjin jibbuu dadhabanne, jaalala nu jirtu ofumaa addan baafanne, dhungoo nu fakkaatti kan iciniinamne, dhihoo nu fakkaatti kan fageeffamne, jaalala nu jiru akkasii hubanne, namni waa lamaa fi biyya fin jaalanne, kan jalqabaa yooniif biyya sin hin taane, kan jalqabaa yooniif biyya san hin taane, dhufee itti galee asliif yoon himanne, yookiin dhama'aadha nama aqlii hin qabne, akkatti nuuf himan beeytonni gaafanne, lubbuu meeqa dhabne kan wareegamne, isii maxxanfachuuf dhiiga facaafanne, tanaan ja'a kunoo yaabboleeyyan diinii suma dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Suma dandayaani. Dhiifama naaf godhaa yoon fagaadhe keessa, wanni na haaseessaa waanuma na keessa, lubbuleetu akka didee na dubbisa, yoonin dogoggoree qabaana sirreessa, yoona deeggartaniis ana jajjabeessa, sahaabaan nabiitu biyyaa fi jabeessa, nabiin rabbiitilleen tanuma nuuf ibsa, hoggaa madiinatti itti hammaatte rakkoon, yaa rabbi yoo ja'an nabiin gaafa tokko, makka isaaniif turte dahannoo fi irko, jinfiitiin baqatan dadhabannaan rakko, nabiin rabbiin kunoo akkana ja'anii suma dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Suma dandayaani. Yaa Rabbii makka jaalala si buufte, jaalalti madiinaa hoggaarraa dhufatte, na jaalachiisi yaa Rabbi si laaffatte ja'een nabiin Rabbii Rabbii isaa kadhate, biyya ijoollummaadhaan keessatti guddate, namaaf sa'aa isii isa mararfate, muka sii kutate, biyyee sii taphate, nama sii jaalate, afaan sii dubbate, jaalalti biyya isaa eega dhuka seente, ba'aan risaalaadhaa isaanitti dhufte, risaalaa tanaanii biitti isaan komatte, waan haaraya seete hin qeeballu jette, yoomisan qofaahu biyyaa isaan baafte, biyya tantoo je'ee bakka erga jaalate, sahaabaa fudhate makkarraa fagaate, madiinaa dhaggalee haarayaan qubate, makka irraanfachuun isaanit jabaate, warri madiinaalleen yoo isaan jaalate, qabeenya dhiisiitii lubbuu yoom qusate, rabbirraa jaalatu hundumaa isaanii isa dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Suma dandayaani. Sahaabonni nabii saalaan rakkannaani. Osumaa qabanii nama jaalatani, biyyaaf biyya isaanii sani dheebotani, hanga madiinaadhaa waliin makamanii, rakkoo guddoo boodaan jireenya baranii, bubbulaatumachiin jiruu dhuunfatanii, jireenya achiisan harka deeffatanii, rabbiif manaa baanaa rabbiin taheef saanii, milkii mana lachuu alchiin milkaawanii, rabbiitu dirmateef rabbiif dirmannaani, irraa hiike rabbiin rakkoo dilasanii, nasrii meeqaan tamaa erga goonfatanii, makka deebi'anii irra ol aananii, fatii makkaa dhuftee kunoo akkanaani, lolaan malee biyyaa saaniitti galanii isa dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Suma dandayaani. Sahaabonni nabii hundinuu gammadan, muhaajiraaf ansaarri hundi makka seenan, biyya qureeshonni boortaan keessaa baasan, biyya isaanitti nagayaan dacha'an, gammade namoota hunduu mimirqaanan, makka isaanitti nagayaan deebi'an, Abaabakri Umar Aliyyiif Bilaalfaan takka harkisanii kaabaa dhudhungatan, gariin saagad je'ee biyyee dhafuunfatan, garii gaafa deemu. Ilmaan asit dhiisan meera onnee fi karaa manaa fiigan firaaf aalii isaanii deemanii ziyaaran wayyaa biyya ifii tan keessa burraaqan. Yaa kan biyya firraa halaala fagaattan abshiiraa gammachuu kasii harkaa jirtan akka ifii fadhan qaama firraa hun arkan hoggaan achi ilaalu karaa buufattanii isa dandayan. Allahu Allahu alla ya Rahmaani Allahu Allahu alla ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma angooni suma dandayaani. Sahaabonni nabii warri dur rakkate hiree makka arkuu arrumaa arkate warra isaan rakkee hamtuutti hojjete biyyaa isaa yaasee kaanis galaafate muddamtee jaratti waan goote yaadate. Allahu Allahu alla ya Rahmaani Allahu Allahu alla ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangoon.